Jilli hoggantoota olaanoo naannoo Oromiyaa godina Boorana Bahaa aanaalii banitti qamadii kilaasteraan misoomaa jiru daawwateera. Qonnaan bultoonni godina Boorana Bahaa aanaalii ban kanaan dura hojii horsiisa loonii qofa hojjechaa turuu yaadachiisuun yeroo ammaa kana garuu hubannoo arganneen bara kana qamadii kilaasteraan misoomsinirraa callaa gaarii abdannaa jedhan. Midhaan kun kiyya nuti dura akkuma beekamu godinni keenya horsiisee bulaan beekama. Egaa ammoo mootummaan jijjiirama kun dhufe horiillee adoo horsiisnu. Ummata keenya halkan guyyaa leenjisanii ganda keessatti ogeessa erganii akka ummanni gara qonnaa kana baratu godhanii gara qonnaa deebine jechuudha. Hanqina roobaati malee har'a yoo rabbi jedhe nu amma eeggattummaa durii mootummaarraa taa'anii midhaan eeggatan san keessaa baane qonnee amma kun har'a kana arganna jechuudha. Wanni nu argannu bara kana jechuudha. Waldaayyaan gurmoofne kilaakseeraan lafti kun hektaara 84. Bakka sadiitti addaan baanee 28 oomishuu jalqabe. Dura asii deemanii midhaan kanaan argatanii egaa jalqabne bara kana roobillee qilleensi dansaa waan ta'eef akka dansaa nu fayyada jennee amma yaada qabna. Dur naannoo kanatti yoo horii gurguranii baalli dhaqanii bitan malee midhaan nyaataa hin jiran. Nyaata iyyuu hin beeku ture. Aanaan dhuganii ta'anii amma nyaata bifa adda addaatiin midhaan naannoo kana qotamu qamadiinis hin qotama, garbuun hin qotama, ajjaan hin qotama. Boloqqeen qotama, xeefinis qotama. Waan kana hundarraa nyaata deebisanii nyaachuun gabaa dhiyeessuun waan guddoo faayidaa hanga nama jedhamnetti irraa argamee jira. Godina Boorana Bahaatti qonna arfaasaan lafa heektaara 100,142 ol kilaasteraan misoomuu itti gaafatamaan waajjira qonnaa godina Boorana Bahaa obbo Masqaluu Tulluu dubbatanii lafa bara kana qotame keessaa heektaara 51 ol qamadiin uwwifamuu himan. Qonna arfaasaa bara kanaatiin. Lafa hektaara 141 facaafnee jirra. Inni kunniin immoo gosa midhaanii 11 oliin kan faca yoo ta'u, isaan keessaa inisheetifiin 80% ol kan facaa'edha. Inni kunillee isa kana keessaa illee tokko qamadiidha jechuudha. Qamadiin akka godina Boorana Bahaatti kana dura baay'een beekamu ture. Haa ta'uutii qonna baranaatiin teekinooloojii garaagaraa fayyadamnee kan akka sanyii filatamaa. Ogummaa sadarkaa gandaarraa qabee hanga biiroo jiru walitti qindeessuudhaan sanyii filatamaa tiraakteraa fi kombaayinaraan ittiin haamuudhaaf illee qophaa'aa jirra waan ta'eef kana fayyadamnee hektaara 51 ol qamadiidhaan uffifamee jira jechuudha. Haalli qamadiin amma yeroo ammaa kan keessa jirullee haala gaariidhaan oomisha gaariillee hin arganne jennee eeggachaa jirra. Bulchaan godina Boorana Bahaa obbo Abdurazzaaq Huseen godinni Boorana Bahaa waggoottan 5 darbaniif hongeef saaxilamee turus bara kana qonnaan bultootaaf leenjii kennuun qonna bara kanaaf galtee barbaachisu dhiyeessuun callaa gaarii irraa abdannaadhaan kaasu. Rooba gannaa yookiin arfaasaatiin uummata kana honge keessa baasuudhaaf karaa adda ta'een mootummaa naannoo Oromiyaa illee waliin taane godina keenya keessatti gara qonnaatti uummata kana ceesisuudhaaf leenjiiwwan gurguddoo ji'oota lamaan darban keessa kennine uummatni hedduun akka jiruun gara qonnaatti akka inni deebi'u goone ji'oota lamaan dura kan facaafamee fi akka amma argaa jirtanitti oomishi isaa karaa adda ta'een. Baheeti naannoo kanatti kan jiru ta'uu isaati. Booranni Bahaa gam tokkoon nageenya isaa eegsifachaa gama biraatiin ammoo hojii misoomaa hojjechaa jira kan jedhan hoogganaan biiroo qonnaa Oromiyaa obbo Geetuu Gammachuun keessumaa godinichatti qamadiin kilaasteraan misoomaa jiraachuu dubbatan. Lafti Booranaa loon horsiisuudhaaf qofa osoo hin taane qamadii irratti oomishuu akka dandeenyu xaafii irratti oomishuun akka danda'amu. Qamadiin isaa ammoo qamadii baay'ee oomishtummaadhaanis of fudhannee tolaallu oomishtummaa guddaa qabu. Asirratti hojjechuu akka dandeenyu namaaf galuutu irra jiraata jechuudha. Waliigalli isaa godina kana keessatti hojiin jiru hojii misoomaa baay'ee abdii guddaa namaa kennu hawaasa keenyaaf biyya keenyaaf abdii guddaa kennu fi hawaasti keenyaa fi qonnaan bulaa horsee bulaan keenya hojii keessa jiraachuu isaa kan namatti agarsiisu ta'uu isaati. Naannoo Oromiyaatti qonna arfaasaa bara kanaatiin lafti heektaara 1,000,000 sanyiin uwwifameera.